Fayyuu keetti namanta. Sirriitti namana. Si nyaatu. Baay'ee na nyaata. Torbee sadiitti miila kee baqasu. Miila kee baqasaniitu walitti qabanii hodhu. Torbee sadiitti miila kee baqasanii itti waggaa tokko kiraanchii baatta. Har'a garuu kiraanchii. Ameen. Qabi bukkee gari. Yes! Gadhiisi. Maal si godhaa? Si ejjechuudha. Kottu. Har'aa jedhi haasa'i. Har'aa miila koo ejjedheen galaa. Isa namni natti kolfee fayyeen galaa. Deemi. Gadhiisi. Deemi ammallee. Eessara ilillee qe'ee kana eessara. Bor waan gaarii naataa jedha ayyaati. Yoo maqaan kee maami? Miirat si ejjete? Si ejjetaa jira? Deemi kaa. Akka kee duriitti. Meeree ilillee qe'ee kana himamta moo? Sila gaafa ejjettu maal si ta'a? Naan dhaabatu na waraana. Si waraana? Amma horee? Amma na sirriitti hin deema. Dhugaa waaqaa? Dhugaa waaqaa. Nooraa. Dhaqii taa'ee birata. Kai kottu mirata. Na duukaa gashan deema akkasitti akka kottu dhaaban. Jedhi ko. Qophisira kitai. Qophisira kitai. Mana qorichaa nama keessee wayyaa fiddee kan dhufte. Daafi iyyaa kottu turee fi mana qorichaatiin bahin. Amee jira iyyaa kaati. Bakka ati naqiin hin jiru. Sheekaati bira naqiin hin jiru. Sheekaa bira hundumaa deemte. Quraana hundumaa bira deemte. Mana qorichaa deemte. Ijoollee lama qabdu. Ijoollee kee lamarraa duudhaaf jedha. Fincaanni jala ba'a. Achitti sagaraan jala ba'a. Dhume duddisa. Mee beentee hin dandeessi deemisiin jennaan dhufte. Dhaqeen sii kaasa jedha Yesuus. Jira Yesuus jedha ayyaati. Kan jedha abbaan kee. Har'a dhaqeen abbaa warraa kee ol kaasee daa'imarran sii jiraachisa jedhaan duu jedha. Ciao. Fiddee dhufte yoo maqaan kee? Sofiyaa dha maqaan kee. Yesuus hin danda'a dhime. Yesuus hin danda'a jedhe. Hin danda'a Yesuus uma dadhabee hin jiru. Agitaa bakka Sofiyaa. Jaarsa fiddee dhufta ishee. Hayyee. Ilmoo garaatti baattee mikinaata ilmoo garaatti baatteen rakkinni kan sirra ga'e gadda kan qabdu. Ilmoon garaa kee keessaa sirrii kan hin taane garuu dafii kottu. Haba uwedhan. Abbaa barraa keessa jira? Mana era. Gooftaa qabaa? Eessa biyyi keessan? Malkaa Adaamaa. Mucaansi keessaa sirrii miti. Nama ta'ee dhalata garuu akkas nama akkasitti. Akkasitti ta'ee dhalata. Kanaaf hakiimonni kana da'uu ishee irraa dhangala'uu siin jedhan. Jedhanii qaxaroo sii kenninaan diddee dhufte ati immoo. Hin ba'u. Waan sana amma sirreessee nama ammattee dhufta. Qabi qabi. Namni madaa qabdu ka'i kottu. Dhaqii taa'i. Maal? Eessa kee? Kottu. Baay'een gadda.
maaliif warra kaan qiixaa jedhe beektu haati madaa ishee kan yeroo dhattee fincooftu waan dhangala'u isa keessa immoo bishaantu fashashashadhee dhangala'aa yeroo murtaa'e bakka itti teessi gargaarii mucaa ishee akimii maaf hin deemne madaan mana ga'u baatte akimiin hin danda'u siin hin jenne akimiin hin danda'u hin jenne waan ba'u sun immoo hin ajaa si gubammoo tu daa'ima kanan dhalle ta'e utuun du'e gaariidha amma yoon du'e daa'imni kun yeewuttallaadha akimiin hin danda'u jedheeraan የማህፀን ካንሰሪidha akka wanta horii waraabessi nyaate yeroo isheen fincaan baatu immoo gad dhufa har'a wayyoo moo har'a utuma qasiin tokko ittiin bu'inan kaanserii kutee gatadha yesus illeessa jabaataa waaqayyoodhaaf fida yesus maalidha ilmoo keerraan duutu ilmoo keerraa fayyiteetta jedhee waaqayyo akkimiin kan hin dandeenye maayitsanii gadi ba'u baattee daa'imas baatte baay'ee kabbaadidha kun beektumti akkimiin erga hin danda'u jedhee waa'ee daa'imatti yaadame waaqayyo jiraa jedhaa iyyaakaati inni gaamu karaa isa garaa teessu namni dhiigi si ba'u amma ergichi nara jirutti nan dubbadha karaa isa garaa teessu dhiigi kan si ba'u waaqayyo oyyaa keessatti nu fayyisa oyyaa nurraa fuudhee nu ilaalu akka akimii ulbaa micaa hin sodaatte yaa hin sodaatte mini sin ba'u yeroo attamii naba yeroo mana fincaa'ee baay'ee bakka akka dubartoota cinaasatu jaalan baay'ee cinisfadhaa si dhiiga na dhiiga batalaa samoonni baay'ee bakka baay'ee humna kiyyaa na dhukkubaa jira akka dubartii warra babaa'itti dhufee daayiperiidhaan deema mana fincaa'ee irra taa'ee iyya gubasa si nyaachuusa samoonni kan immoo baay'ee sitti hammaataa jira baay'ee dhukkubaa jira baay'ee har'a utuutiin qaana hin qaxee sirraa kutadha yesus ameen